ilame ilame bolo na paji fare ro sadi gona me dire masrati ka bajan nu ave be na und ke san ave ramo ti jakalu ran tar re ilame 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 biya da ti buna ti mara torge nala nala sil ba ga ne la chama janna ilame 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 biya da ti buna ti mara torge nala nala sil ba ga ne la chama janna ilame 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 kabajamtoota hordoftoota keenya ani maqaan koo Adaanech Alamuun jedhama. Naasaqqaa ganda gibee boosotti hojjettuu misoomaati. Amma nuti kan argamnu Anaasaqqaa Cogorsaatti ganda gibee boosotti maasii qonnaan bulaa adda duree obbo Abbaa Zinaa Babbaa Maccaa jedhamu irratti. Yaa har'aa kan nuti asitti argamneef akkaataa itti fayyadama baay'ina sanyii boqqoolloo kan waliin ilaallu ta'aati nu hordofa. Bareen gaddaa tokko himnee waliin jennu waliin buluu amma ammoo gaabbii sana gaabbinee jechuudha. Boqqoolloo bareen gaddaa tokko tokkoon buufne amma gara lama lamaatti deebifnee akka oomisha keenya guddifnee argannutti. Bareen gaddaa tokko iyyuu nuutu maal jennu wallaaluma keenyaan gad bu'ee bade biqilli keenya nu duraa biqilli qixxaan biqiluu idee tokko tokkoon boqqoolloon bu'ee haphate. Allaa sabaan himu hin qabu amma taanaan jechuudha. Diqqoo akka nuti deemnee fi itti jabaadhee la nagaasa kana keessaa bahu hin qabanis. Tasanii waajjii bareen gaddaa ijoon koo nama bade. Ilaame ilaame boolo na paaji faare roosa dhiigooname dirree masaraatti kabajaan nuwaame bee naa hundi keessan afeerraa mooti jaakkalu irraan ta'e. Akkam bultan Abbaa Zinaa? Akkam bulte Adaanu? Fayyaadha? Nagaaraas? Jirtu? Jirra attam? Nagaadha? Bareedduu nagaa jirra. Maali maali fi ofiin haasoftan? Nan ofiin haasofu sadar birraa muuxannoo tokko tokko na gaaxxame jira. Boqqoolloo facaasa jennaan amma kunoo maatiidhaatti na dhagaa nu dhufa naa saara maatiin tugan koo. Kanaaf amma akka bareen gaddaa akka nutti hin deebine anis irraa baradheera. Bareen gaddaa boqqoolloo ija tokko tokkoon bu'a jedhamee naan sanyii qusachuudha jedhee madaabaraa qusachuu jedhee jennaan. Gombisaan koo duwwaatti hafee waan tokko maal jedhee jennaan amasaa jedhee akka nutti hin deebine jedhee haasa'aa jira. Sababa tokko tokkoon buustaniif oomishni keessan isin jalaa gadi bu'ee? Tokko tokkoon an buuse bareen gaddaa. Ishi bara kana maal karoorfattan? Amma karoorfan lama lamaan buusuudhaaf. Karoorfadheera. Waan gaarii karoorfattanii mee akkaataa itti warreen gaddaa facaastanii dogoggortanii fi baran ammoo akkamitti facaasuuf akka karoorfattan natti agarsiisuu dandeessu? Nan agarsiisa. Ilaa gaaraa akkanatti ani dogongoree tokko tokkoon akkaatti buuseela. Akkanatti an buusee jennaan gaaraa inni dogongoree an itti fudhadhee amma kunoo ofiin haasaa deemaa jiru kunoo hojii tokko tokkoon akkana godhee akkana godheen. Kuni gammaarraan rakkina kan koorraa kan ka'ee ni sanyii hanbifachuudhaaf godhee kana godhee si natti fakkaata. Ilaame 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 biyya dachi bunaa ti marra torgee naala naala sirbaa kan dheeraa shamaa janna. Ilaame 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 biyya dachi bunaa ti marra torgee naala naala. Akkam bultaan aadde kan bulte fayyaadha. Fayyaadha. Jirtu. Jirra fayyaadha. Sila yeroon gara isaaniitti dhufu obbo Abbaa Zinaa baay'ee aaraa turanii bara darbe maaltu isin muudate? Bara darbe minaantu nu jalaa badee jennaan. Akkam ta'ee? Minaani akka isaan beeku otuun dhoowwuu lafa duwwaa buusanii takkaa beelaan hin beeynu amma kunoo nu beelessanii jennaan ajjoon ijoollee kootii lafatti badee. Haala kamiini kan isaan facaasan? Tokko tokkoon buusaa jennaan tokko tokkoon buumne akkaatuma isaa ituunan dhoowwuu dhiisaa jituunan jedhu. Didanii akkas faca'ee jennaan amma gombisaan keenya nu duraa hidhatee nu takkaa beelan beeynu amma kunoo ijoollee ajjoorumti ijoollee kan kootii immoo lafatti badee amma baraalanaa immoo maatii kootiinis walii gallee isaaniinis immoo walii gallee amma hadhattee eegnee hadhaa isa facaafataa jirra. Tolee haa ta'u bara kana isa bara darbe irraa adda gootanii lama lamaan buusuudhaaf qophooftanii jirtu. Tolee kaabbaa Zinaaf dogoggora keessan bara darbe irraa barattanii.
bara kana moyu hala foya fi hala sirrita en hojjechu daf qopoftanitu yeye qopayinjira tole kani si akuma bellama walin qabannetti isimbratti argame hala sinittin hojjettan walin hojjechu dafi bara kana tidu feinjira me mesha malmal qopefat amma mesha qopefade kuno tikala qopefade ra metre qopefade ra boqollo jira taawun sun Malifi sin fayada shigala edlamambo eti edlamambo yulti rukute gama gamana sa abem masangambo yadde bisa akana tida betan edlamangu saddetama akaina tawura na namina meja metra malifi fayadam metra monan safara edlama sa kuno katgay meka saddetama kanni bo bo gidum me e saddetama bo bo yeddu kuno amma shigala kana nikuni sakara ga edduru hettechu saddetama ka sa alana mochu etti karo faddetan shikala kana metre kana barbade walti fide chungu dongori te barre ngadda bane ngadda shikala baru kun ne kam kana nan boye ba se faca se ga calu kalli se faca se amma mola mo sadde tama ni metre shikala ga mana tre ga matre metre du kae ajel facu afan ko pe fade ga tole ka bazina ba hala barre kana itti faca su ko poftan na tagar si su dande su e je si ta ga si sa Kopena itu kopai jadi juga kanu kuno sekarang kuno agak tak sekarang kat terab bater. Ya dulu macam sekarang hati fit. Sekarang kan agak dua meka. Sarari sa, tanti masa datang kuno agak tak. Kalau bayar berita dah ni kan si kopop tani. Tole kau bawa bazinab. Akata itti tawo fisanyu bustan natagar sisa akan ditu gunoga sila duran tiase mesha sakope fadde itti meramdi amala singun safartu tawo tin safaranu orki orki khashi kana gutu si safarade kuno kata garta safarade tan kuno la sitten nake safariko mo argata amma tawo nake fide fura dirfa fudela hammani walti faga to garta akanat tan nakadala tawo tawo me ko dura fagesten afurtama santuma afurtama akatra yero tawo fi sanyi bustan kana tawo fi sanyin hangamo lira fagata santuma mutation la kuno kanjam tevla kuno la kolo kuno la kala katla katka ama kuno la katan kae tawo ra fi kolo hammana burra fagaze je santi mashanshe bukulu ngun sarara sarara kasila sitti meje sarara sarari sa sadde tama bukulu bukulu dilama afurtama hitti mera bukulu madabara afi bukulu dilama mo senti shani je era kana hunda kana te jadde onje tu maswadin kun mo salema tirishan tama gamage gaman na gau buta madabara bu ibba idami shan bukulu mo me kasa sitti gal bukulu ibbala ma shan tama Bukulon ibu lemah yang temu kulafah tak kat tu kena raga galah istana kena ni om faham sih boleh ingat tu. Boleh galah lafah tidak tu kurun mohon di saat orang kau tu istana tu korat tu. Bukulon mekaru faham kumaja tamil lama ibu shan. Baju ni bukulon challa allah kami. Kuni kan nawat itu film mami je tu istana ni. Gara ukan kum talat tu kaya dia semal je kum talat sah deh tamang kat ibu bahaya itu ni. na bahasa jeren tayale jataji ra baral na kana ciminan mera busana agar sisa kata tibiyo robustan santum te shella kuno kanjam tibla kuno la kolo kuno la kala katla katka ama kuno la katan kae agar taga sifam tole ka obo bazinab yero sanyi bus nukana kesatti ofegganno akamita asu qamna ofegganno omtinu taasu qamnu awwala dura gize ofegganno taasu qam sanyi tikopau da sanyi caccaba da fi wanti nu ta funya sa caccabe caccaba ge sa funanne manatti damba amna asitti morka ke nyaratti nabumnu sanyi caba da fayya sa addamba fata demna dugono yedlaman la fagana rajad dugon fura meta baraka ma bamma da barabusu abatamen buwo gugufame buwama umtidini bufatamun taon is madab kollon sundu abatamen bufam tanyi simot siken bu santi battisen ramfatamun santi bashan santi sike kan tole ka bobazinab asin konambula da dureda
qonnaan bultoota kan biraatiif dhaamsa maalii qabdu? Dhaamsiidhaan qabu akkuma sabarreen gaddaarraa baradhee maal jedhee kun alanaa amala ammayyaadhaan sirreessee facaafataa jiru. Qotee bulaa hundi isaatu boqqoolloo lama lamaan buusuu qaba. Haroodhaaf haroon immoo ammas akkuma kana saantimaan saantima qopheeffatee shikaala qopheeffatee saddeettamatti ta'e jechuudha. Oomisha gaariin argadha hojii jedhee kana hojjetu qotee bulaan marri akkanatti akka deebisuu dhaamsa kan kootiidhaan barbaada. Turtiin wajjin gootanii qonnaan bulaa biraatiif muuxannoo isin qabdan qooddaniif guddaan isin galateeffadha. Galateeffadha nagaadhaan galii anis immoo ifteen maasaa koo keessa dhaabattee na asoosiifteetu kana naa laaluu kan keeti bareechansi galateeffadha nagaan galii. Ilaame ilaame boonoo nama baajji faadheroo sadii goonamee dirree masaraatti kabajaan waame beenaa hundi keessan afeerraa mooticha akka nurran tarre. Ilaame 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 biyya dachii bunaa jimarra tolgee naala naalaan sirbaa kan dheeraa shamaa janna. Ilaame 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 biyya dachii bunaa jimarra tolgee naala naalaan sirbaa kan dheeraa shamaa janna. Ilaame ilaame ilaame.